yoo waaqni na tumsu daangaa koo bal'isee maaliif si dhukkubsa dhiiga kee danfisee silaa koo hin nyaattu ragaddu sirbite maaliif na inaafta argaan na jibbite sila sani du'eef jireenyi siin guutu dhiisani jiraadheefis hin aariin hin duutu isa qocaaf taa'e allaattiinis hin fuutu jedha nan qabbaneeffadheedha. irra deebii galatoomi biqiltu irra deebii lakki yaa inaaftuu yaa gungumtuu farraa waa'ee kee jiraadhu maal barbaaddanarra maaf natti faalloftee miira kiyya jeeqxa gammachuu koo boossee maaf gadda koo seeqxa akka waan lubbuun koo lubbuu kan kee eeltu akka waan anduunaan jiruun siif qajeeltu akka waan hireen kee hiree koo irra jirtu akka waan gaddi koo gammachuu siif hirtu akka waan duuti koo siif immoo jireenya maaliif miidhama koo nyaachuu feeta beenya lakki yaa inaaftuu yaa gungumtuu farraa hojii kee hojjettu maal barbaaddanarra kan koorra hin teessu silaa kee irra teessa utuu anaan gahin maalumaaf nageessa yoo waaqni na tumsu daangaa koo bal'isee maaliif si dhukkubsa dhiiga kee danfisee silaa koo hin nyaattu ragaddu sirbitee maaliif na inaafta argaana jibbite sila sani du'eef jireenyi siin guutu isan jiraadheefis hin aariin hin duutu isa qocaaf taa'e allaattiin hin fuutu galatoomaa. galatoomii alamni keen guyinii kennaan keen dhuminii akkuma dandeesse kana akkuma walaleessite kanatti jiraadhu dhugaadha. Waaw jechuu duwwaadha Oromoo koo galatoomaa hundi keessanii har'a ani dhugaa gammachiisaa qaba ulfaadhaaf hin argadha. Barsiisa. Oko biqiltu sirba malee namni sirbichi bira jiru. Okay. Maanni barsiisan callisteefanii. Bifa keetu lama walii isaan wallaale. Summii moo qoricha ati kummee yaale. Ofirraa si dhiibu diddeen natti siiqxa. Barbarreen sukkumteet ija shaboon dhiqxa. Xayyaaduun duuba faallaa fala fiddee ofitti si butus narraa siiqxa diddee. Yookiin eebba miti yookaan immoo fokkoo hin qabdu qabata dabaa yaanni hokkoo takkana qirqiiddee kolfanatti buusta takka immoo qimmiiddeeti mummaan koo kuusta ittuun laaffista yoon laafumu dhukee qorichadha jechuuf hin fayyusi dhugee yoon tola kee himuuf afaan kiyya saaqu danooma badii keef jechina hankaaku akka kee wallaalesii akki lamaa jibbaaf jaalala keen badee waxalamaa yookaan daawwaa taatee dhibeerraa nan seestu yookaan summii taatee dhugee nan ajjeestu summii moo qoricha ati kun namana naaf eenyummaa kee bareetan amana makaa waariif waarii kan obboroof subii yoo summiidha taateen ajjeesi gubii malee wal makattee hin dhoriin gadaakoo qoricha dhataanaan daf yaali madaakoo. Akkanin boqanni aarsaasiif kaffalaa boodee kee qaratti gannatti falfalaa harka gammachiisuuf miilla koo takaaltee naaf jettee nan loliin anaaf ana haaltee. Gabaabu aabaastee anumaan daldalaa siif jedheen jettee nan sobiin balbalaa hin barbaadu dhiisi boollara na fiigsaa naaf jettee nan loliin anaaf ana dhiigsaa aarsa ana baasijaa na duugdee tolaa naaf jettee nan loliin an ofiifan lola ifa naaf fiduudhaaf hin dhaamsiin ifa koo gurra gammachiisuuf hin jaamsiin ija koo qumbii naaf aarsitee shittoo naaf afuufa hin muriin funyaan koo maaliin hin moonsuufa akkan dubbatatu naaf kennitee carraa arraba dubbatu hin takaaliin narraa. Warqee naaf kennitee kennaa kee jabaatu hin muriin quba koo quba warqee baatu naaf jettee naaf lolii ana gammachiisi naaf jettee nan loliin nattaa hafu dhiisii jedha galatoma.
Wanantani nani sabdi mura furake dabe berpansa kinjora